Jaaladhu jibbite jedhe. Gaafa mucayyoon dhuftee ilmoo ishii qabattee nagaadhaan dhufte ani maallaqa kee lakkaa'ee itti dabaleetu si kenna. Yoo majammaraa yaaddee. Moo as gubbaa qaba, as gubbaa qaba, as gubbaa qaba, as gubbaa qaba isina. Ati natti durarra'i. Mana rakkaa kanarratti gootan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu hordoftoota keenyaaf daawwattoota keenya. Salaama nuti itti jirullee waan kana jedhamu sin qabu. Haa ta'u malee salaamta rabbii eessatti moottu. Namni waan jirtu yaaddatu. Akkam nagaa fayyaa shamaa nageenyi badhaadha jirra jirtu yooyyaa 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 ani haruuf isiniin jedha daawwattoota fi hordoftoota keenyaa wanni nuti jiru silaa akkuma waliin argaa waliin dhagaa jirru waan akka nama ajaa'ibsiisu asuma gadda asuma gammachuu garuu amma xiqqoo isii qalbiin gadi deemte na fakkaatti hedduu waan namatti tolu. Nabii ulfaadhu harka tokkoo fi wanti ulfaadhu siin jedhuuf ijoollee aariidhaan aariin mo'atee ijoollee kana miidhuudhaan yaaddee garuu rabbi wajjiniin ruuhiin isaanii baraarame. Ulfaadhu. Eenka ulfaachuu qaba. Maal dalagee ulfaadhu? Gizee meeqan layyaan geesse gizee meeqan kaarbadhaan dhiiga keessa. Fannisutu ulfaadhu bar haada itti gadi kaa'ee bar fannisuuf gadeemu ulfaadhu kabajamii galata hojjetan galata galchitaafi. Ittiin faradamu. Maaliif ittiin faradamne yoo jette innis ilmoo dhalee dhabe. Ilmoo haa jedhee argate dhabe fuuldura isaatii. Haadha warraa ofii dhabe. Lubbuun lubbuma kan ilma eenyutu lubbuun tokko. Lubbuun lubbuun caaltu sirri. Akkuma kiyya kan ilmooti ilmoo kiyyaaf lubbuu qabdu ishidha halkanii guyyaa dhaabbachaa jiru nama lamaanii. Innis ilmoo isaatii fi haadha warraa isaatii dararamuu qaba. Kanaafuu hedduun galatoonfatanii isin jedhan galatoonfachuun hin geenye achi gaafa as fide qofa kan isa galatoonfatu. Kunuu galata tokko. Guyyaa qabee fuudhee asirra baatee as fide Maalan godha wanti godhu. galata qaba. Iyya dhiisuu bicha faayidaa hin qabu. An takkaasii ba'uun agarre qaba. Ruuhii isaa baraaruu fi alhamdulillah. Takka akkasii hojii jiru. Kiyya naa baraaruu isaatiin Dhagaye yaadu. galanni isaa qabu. Afuu waan jedhu na wallaatu. Ati naan dubbadhu na jiran dubbatini. Takkaasii ba'uun agarre eda boottee eda eda kalee bootteerta garuu. Kalee boo'ee jedha. Adii adii mimmaanoo ta'e. Bu'uun qabdu garaa jabaachuu qabdaas hin jedhan. Mucayyoo teetan argachuuf garaa jabeennaa garaa hidhachuu qabda. Akkamitti? Jabaachuu qabda maaliif? Ta'uu qabu harka kennuu qabdu. Maal harka Hai kenni? hai hai. Ulfaadhu namaa jechuun harka kennuudha. Inumaa galatoomii galata guddaa qabda yaa nabiil kiyya yaa bareedaa kiyya. Akka maal jechuu akkana jechuun? Akkana jechuun maal jechuu jedha bara? Ani suma kana dadhabee akka si godhan namicha nana. Ni fida akkana fida maal akkana fida buu ijoollee ni fida. Maal fida? Ijoollee ni fida. Hai. Ati Ani inumaa minyoo suni ijoollee dhiisiti haadha warraa isaatiif ilmoo isaa fidi yoo namummaa qabaatte yookaan itti fi ana nan gubinaa boo. Hai. Mucaan otoo amma fidi jedheen hin fida akka Eegalte fidis nan laa. beeku. Eegalte laa. Haadha warraa isaatiif ilmoo isaa ta'uun arganne akkamitti fida mucaan kun yoo sitti fakkaatu. Mee bakka isaa bu'iitoof yaali. Sa'aati wayita fidu naan jettu kana harka keessa qaba as keessa qaba ijoolleen isaa mucayyoon isaatii fi jaartii isaa as keessa jirti. Fidii wayita naan jettu mallaqa seeta mallaqa. Nufaara tura doktora keenya daawwattoota keenya. Ingidihi ati nuti kun kan inni galgalaa ganama sitti caqacaqu kun ati mataaf mataan qabdaa miti. Sammuu kee keessa daanawwan nyaate yaada. Ni qaba. Inni akka ilma namaatti maa yaadne ati kun? Akkamiin yaaddu bara? Akka ilma namaatti yaadu nama taatee nama dararuun araama ta'uu sitti taa'ee mul'achuu Akka lukkuutti yaada duban. Akka lukkuutti yaadda. Kalee hatattamatti waan adda dalagee dagareen waan godhe dagaree kalee hatattamatti waan godhe Yoo dagaree. kana gootu Yaasmiin an harkaan qabu garuu namatu sossobee itti tumee dibbee itti tumee jaanjesseetiniini mana baase. Amma icciitii qalloo wahii agarreen agarree kalee isii akkatti gammachuu akkatti bashannantee baara keessa akkatti shaashaa itti dhiqattu. San ergee fa'aa inni gammadu. Hin galtuuf garuu isa. Ani kaniin barbaade barre yoo ijoollee eessumaa fiddeetu ergite. icciitii wayii irra ga'e barbaadaa jiran jedhan kophaatii ta'e garuu kophaatii ta'e kophaatii barbaadara silaa gamtaadhaan barbaaduu qabna osoo ijoollee fuudhees fide nu hunduu gara tokko deebinee yaasmiin tana barbaanne yeroo muraasa keessatti kan yeroo nurraan gubanne yeroo muraasa keessatti as baafna ture. Ati kunis hin galu fidii ammoo fidi an eessaa fida kiisii kaadheen mooduudarraa qaba akkanti fuudhee lafa sii kaa'u sii. Yoo majammaraa yaaddee. Moo as gubbaa qaba as gubbaa qaba as gubbaa qaba as gubbaa qaba sii. Ati natti durarra'i. Mana rakkaa kanarratti gootan. Maal jechuu kee Harka irraa dhiisi. Harka irraa dhiisi. Gocha gochaa jirtuuf beektaa sammuu kee mi'a Likkii seemen siin galtu siin hin galtu. Akkasii godhu kana yaadi. Siifis hin galtu nabiilifis hin galtu nabiilifis hin galtu. Isin hin galtu akkatti hojjaan baqasee yoo isin hime malee isin hin galtu. Ara siyaa baqas giraachee raqa kee. Isin obaasa kalas kan gootan isin hin galan. Asuma fidii naan jedhe eessaa fuudhee fidaan. Garuu irra gahee haga tokko irra gahee irra gahee irra gahee anaa miti, namatu baase, nama baase. Kuni dhufa jettee yaaddu. Namatu janaajanee baasee sammuu isii tana garagalchanii. Eenyu kan jedhan? Booda ammoo baay'ee rakkachaa jirti bahar gubbatti isin tuni. Kara biraa si geessina, biyya akkanaa si geessina, biyya badhaatu si geessina. Sossobanii dhalaan sossoban, dhalaan sossobamtee baate. Mucaan yoo inni Wanti kun jongortee. hin ta'u waan jedhirree ati majammaraa. Ani keessaan qabu boodara dhaga'ee isin jedha bara akka dhibbarraa dhibbatti wannan beekusii wannan keessaa qabu isin jiru. Ni dhaga'e, an nama hedduu wal qunnama laal, nama hedduu. See kan qabdi haadha Amma gaddi. malli maali jetta qoyaata? Amma malli barre malli na bira sin jira, si bira sin jira, Na bira maaltu jira? Nabiilin bira sin jira. Na bira maaltu Na jira? dhagaye. Na bira kam? Qaroominaan na dhagaye. Maal Malli jedha? jiru maal beektaa? Yoo danda'e ijoollee agartee dararu. Mucaan sun gadhiifte na fakkaatti mucaan sun. Mucoon sammuu Bara akka waan gadhiifte. Nama kolfiti kala. Bakka Yoo ati maal feetoo inni jedhullee isarraa maraachaa turte jiru. Isarraa? Isarraa mara. Ati siin galuu siin jedha bara. Isarraa? Minyooti isa jaalattee sagalee isaa hodha gatii kolfiti maal jechuu duuba kun mallattoo maali kun? Hai Ati akkamitti yaaddu? hai hai siin galuu Mucoon isarraa hidhamtee maraatte dararamtee jaalala isaatiin maraattee Sammuun darbuutti jiru isa jaalattee jaalala isaa maraatte malee waan biraatii miti. Cinqiin dararaan guddaan irra Maal fayyaan ga'ee qabdu nama si yaaluu dhabde yaaki. akkamitti? Nama si yaalu barbaaddadhu. Ani teknooloojiin beekaa siin jedhama, saayikiloojiin hin tilmaamaa maaliif Sammuun sin dalagu si mataa isii tana waa hedduurra argee waa hedduurra qabee maaliif hoo itti asitti gaafa as jirtu yoo ka yaaddattu taate minyootu waan feene sii Inni goonaa darbe bahii ta'a. jennaan diddee miti Isa asuma maaliif didde ba'uudhaaf. maaliif hin jaalatte siin galu siin galu amma ta miidhamaa jirtu mucayyooteetu sirraa qat jedhi dubbadhu. Mucoo kiyyarraa hin dubbadhu. Ammas taanas. Mucoo kiyyarraa hin dubbadhu. Kan namaa bineensaa kennee kiyyaa dubbachuuni kana Rabbi illee hin jaalatu. Gaaddiseen baanaan isinillee baati. Kana inni illee ilmoo ofiitii fi haadha warraa ofii fedha. Gaaddiseen baanaan isinillee ni baati. Kophaa isii waan achitti hambiftan hin qabu. Takka gaaddiseen baanaan isin ni baati. Isii fi gaaddiseen baanaan haati mana isaatii fi mucaan isaallee ni bahanii isin jedhama. Furmaanni nurra jira isin jedhama. Ati dandeettii bitiyyaa ganaa arguuf teetta bara. Gaaddiseen haa baatu. Mucoon sun haa baatu jettee kan yaaddu taate taanaan haadha warraa isaa ilmoo isaa. Fidiin jedhee kaata barbaadi jedhe. Isaa akka afaan Oromoo kun yeroo taata akkatti akkana si harkaa shafaafata isaa. Silaa kun arginaan Barbaadi barbaadi amma barbaadaa jira. An eessa jira isiin bahara bira jira. Bahara asirraa kiiloomeetira meeqa? Iyyaaddu isaa ta'a dhaqatti. Fidii jettaa bara. Akkuma ani harkaa qabu. Eshi bakkuma ishiin deemtu kana beektaa mootii bakka Ani irra gahaa jira irra gahaa jira irra gahaa Yoo jira. silkii qabaatte dubbisi jedhii. Irra gahaa jira. Irra gahaa jira irra gahaa jira irra Qabatee gahaa jira jedhiitii namichatti si dhagaa. irra gahaa jira irra gahaa jira bakka san garuu jedhe dhageesse. neetworkiin illee jabaan dalaguu bakka sanii ati garuu furmaanni ni dhufa ee yaada. Akka duudaa sitti yaati kee malee kan namaa dhagaa. Bilbila bakka geesse sanatti bilbila bilbiliitii Nabil dubbisii bakka nan jira jedhiiti jedhee taa'ee mudallaan ishee oofu. Yoo Nabil ishiin dubbifte bakka nurraa bu'a mucaan. Amma ishiin siraata sirkumaan illee dubbiftutti gurbichi waan ijoollee gadhiisu hin qabu. Haadha gaddisee haadha gaddisee fagoo jirta Fagoo jirta. fagoo jirta. Akkamitti fagoo jirta? Akka nama guddaatti yaadi. Sammuu bal'adhuu yaadi. Akka ammateetu kana hin danda'amu. Sagalee isii dhageenyaan gurbaan laal samii tan ala ol bukutaayu. Dhiiratee duraan dheerame dhiiratee dhiiratee ol kutu. Ijoollee hoo fedhe immoo silkiin dubbisuu miti qaamaan finnaayu isin jechaa jiraame. Ijoolleen fidanni ati haadha warraa isaa fiduu fi yaalii sin jedhe. Akkamitti yaaddaa ati? Ni yaala ni yaala fidii osoo hin ta'in ni yaala ni hordofaa waa hundaa ni sirreessaa Ooy maali daraa? waliin sirreessaa. Yaadni itti jirtu kun qoy akkamii yaaddi? Maaliif yaada borganama bakka tokkotti haasofta? Har'a gara tokkotti haasofta. Yaada fudhatamaa qabu tokko maaliif irra dhaabbattee hin dubbanne? No, Ati dararaan daa'imni kun Ati, dararamtu maal bu'aan ati, kee? ati, Dararaa ati. gurbaan kun dararamu maal bu'aan Ati, kee? ati. Dararaa daa'imni mucaa daa'ima qabattee ulfatti ishiin dararamtu maal bu'aan kee immoo dubartii? Ati haadha gaaddisee Akkamatti yaadda ati qoya? haadha gaaddisee hin lolinis. Kaxxi ma'an sii kaa irra deemi. Suruma Maali jedhi kaasu? keetu fudhatama qaba. Maali jedhi kaa? Eshi, Maali jedhi? eshi. Ani teknooloojiin xiinxalas hin jenne. Nabiil yoo ijoollee fuudhee kabajaan mana kana fide si dura gaaddisee fi ati akkatti wal agartan. Minyootilee duuban dhaabbattee akkatti wal ilaalte. Achi booda anaaf inni deemnee isii barbaanne bakka isiin jirtu fuunee finna. Anaaf inni waliin finna. Eshi. Akkasitti eshi jedhaa mucaan. Si ta'a. Akkamiin taane yoo haadha mana isaa barbaade karaan kanuma. Gonni isaan jira. Karaan kanuma. Rabbii gaditti. Karaan kanuma. Kana taanaan bareeda kanaan. Maalish nuu jennaan istii yaala bilmee kana. Yoo kun siin ta'u jette. Yoo kun siin ta'u jette. Inshaallah. Yoo kun naan ta'u jette, mallaquma kee qofa sirraa fedha. Yoo kun naan ta'u jette. Si wajjiin an ta'aabamu amma booda hin danda'u. Kaxxeen kun naan ta'uu kan jettu taate, mallaqa kee cash. Maasalaama hojjaan baafanne jechuudha. Mallaqa kiyya naa kenni. Yoo kaxxeen kun sin baafne. Qabxiin kun. Karaan amma irra si kaa'e, karaan bareedaan, karaan bal'aan kunoo sin baafne, mallaquma kee qofa si fide. Karaan kun sin taane, karaan amma sirra kaa'e, karaan bareedaa kunoo sin taane, mallaqa cash as naa kaa'e, hojjaan gura. Ani akkamitti naan taane dhugaa siin himee. Ijoolleen as dhufuun qallaalidha. Ammi ishii mucayyoo haati warraa isaa kunii fi daa'imni isaa akka haala gaariidhaan jiran ati nu as radda'u, akka arginee barbaannee argannu ati nu as radda'u. Viidiyoo gabaabaan dheedee Yoo argetti akkas ta'e hin malee Ati hin agarree maal akka nama argine godhate. Qallaalidha. Har'a kana fidanii dhufu sana'aa keessa jiru akka. Viidiyoo inni hatattamatti itti ergine agarree. Viidiyoo gabaabatti ergee ture tiyyaan bashannanaatti nagaa qabdi. Garuu xiqqoo osii harka wal dhoote, haalli jiruuf jireenya kun xiqqoo ta'e. Kanaafuu Mallaqaa fi rakkina diinagdee illee ni qabdi. San amma hatattamatti dhaqqabuu si feesa. Hatattamatti dhaqqabuu si feesa. Fedhe haa ta'u kaffalama. Hayee. Ammi ishii mucayyoo nuti haala gaariirraa jiraatu. Haala ittiin dhuftu. Kun amma rakkoo qabatti fuuna kana. Ani karaan kun sii ta'u sii ta'u. Ana naa ta'e akka garri kun. Eh? Maallaqa irratti garuu ani siin kennu. Mallaqa siin kennu? Akkam? Akka siin kennu. Amma gaaddiseen dhuftee bakka na geessu. Amma mucayyoon haadha ilmoo ishii qabattee nagaadhaan dhuftutti, nabiin wal arganutti, maallaqa keenya argatu. Jaalatti illee. Ani waan namatti fakkiin qabdu narraa deemu. Maal jechuu kana isheen? Akkanuma siin jedha. Akkanuma siin jedha osoo siin ta'e. Itoon ilmoo keenya hin arganne, itoo ilmoo namaa rufatti kan karaattattu, abbaa warraa ofii hin arganne, mucayyoon kun akkamitti kaasee sii kenna maallaqa? Jaba tolchattee kan sii kenna. Haala kanaan furmaanni dhufaa siin jedhe baran, haala kanaan amma haala amma inni irra jiru kanaan furmaanni dhufu. Ana na gubdee yaa jaba. Akkumaan dhuftee as jirtutti ilaale. Akkasitti tilmaama qabda as lawwaa as. Si galaamti? Haa dhuftu. Dhuftee gaafa isheen as qaqqabdi. Hin shakkiin, ati immoo na hojii deemi. Bakka Karaa kana qabattee na hojii deemta? Haala saalan kan siin jedhe kun. Rakkoo hin qabu. Rakkoo qabu, rakkoo qabu. Rakkoo hin qabu. Maallaqa kee garuu hin argattu. Akkam? Amma ishiin argamtee dhuftee bakka na geessutti maallaqa kee fudhatama qabu kun. Ha? Maal feeti? Maal takkanis godhe? Maal ta'uuf zafazzabtare? Ahaa, dubbii sobaa taasa'aa jirta jechaadha. Sobaa miti. Soba akkamii soba haasaa? Dubbii qabatamaa ragaa guutuu wajjin daqiiqatti ergee fedha. Daqiiqatti. Kanaafuu amma kan nan si jedhe fudhatamuu dide. Maaf of zafazzabte? Haa ta'u. Akkam haa ta'u? Dhufnee itti ilaala. Dhufnee agarra. Jechuun maal jechuudha? Dhufnee agarraa siin jedha. Akkamitti dhufnee agarra? Waliin dhufnee agarra. Garuu Maani garuu garuu? Haa ta'u, garuu si galaami waliin dhufnee agarra. Cufni irraa amma kaameraatti amma cufni irraa jiru kalaas. Cufni irraa kalaas. Kalaas kalaas.